geeffachaan jiraati. Abbaan sirba kanaa sagaleen kana ceenatti fakkaata. Yeroo inni lubbuun jirutti gaafadheen ture kolfumaan darbe sirba baay'ee bareedaadha. Yeroo hundumaa sirba hundi keenya dhaggeeffachuu qabnudha. Gaba waa dhaggeeffannee hojiirra hooshina ta'eef inaaf obboleessa kee dhiiseera. Ola ka'uu gadi hin qabinedha. Maaf itti naafta? Namoota baay'eetu naaffaan guutamee jira. Akka waan rakkoon keenya inni guddaan isa kana inaaffaan gadheedha, cubbuudha, kaanseriidha, namarraan bahu. Jireenya namaatti naafa. Yoo ati poolitikeenya taate siyaasa keetti inaafa. Jireenya gaarii yoo qabaatte inaafa. Konkolaataa bareedaa ooltu inaafa. Baay'ee nama gaddisiisa. Kana hubateetu aceennu wallise fakkaata. Sagalee isaarratti fakkaata. Isa jechuufis na rakkisa. Isa miti jechuufis immoo natti ulfaata. Garuu jechoota akkasitti, jechoota babbareedaa ciccimoo akkasitti yeroo baay'ee kan gargaaramu aceera. Lubbuunsaa kan jenne taanuuf haa ta'u. Sirba kanarra deddeebi'aa dhaggeeffadhaa maaloo. Sheerii godhaa. Namootaaf ergaa bareedaa qaba. Inaaffaa keessaa ba'a. Namoota inaaffaa qaban mee ilaalame ollaa keessanitti, magaalaa keessanitti. Daddaalachaa oddeema. Madaatiinfaa fuula gugurraacheesse. Nagaan qaban kolfan qaban of nyaatu. Mana keessaa nagaan qaban. Hiriyaa wajjin nagaan qaban. Nyi warra jechaa oolan. Warra inaaffaa qabanidha. Yeroo hundumaa kana yoo nyaatan hin gabbatan. Yoo uffatan uffanni irraan tolu. Konkolaataan san maal fakkaatu yoo qabaatanitti daddaalachaa uma deemu. Mana bareedaa keessa jiraatanis digirii dhiisanii PhD yoo qabaatanis daddaalachaa uma isaanii deemu. Warra inaaffaan guutaman warra kun. Dhiisi inaaffaa obboleessa keetii jedha. Wayiif miila wal takaalu, wal jalaa xaxuu, wal kuffisu. Hamma diina irratti hojjetu caalaa wal irratti hojjetama. Obboleessa isaa dhabamsiisu, maqaa balleessu, xureessu. Waan ataasofti waan saayitii lamaa keessaa isee sekendii 10 fudhatee dhuma si cabsuudhaaf. Warri kun warra inaaffaan guutame. Ofii mul'achuu barbaada. Si awwaale. Dadhabbii ati qabdu keessaani eenyummaa isaa mul'ifachuu barbaada. Cimina isaa mul'ifachuu barbaada. Guutummaa isaa mul'ifachuu barbaada. Hin danda'u garuu. Biyya lafaa kanarratti abtaamuun tokkittiin uma dhalatela. Abbaan fedha abtaamoo fakkaachuu hin danda'u. Marroon tokkittiin uma jira. Akka shurrubbaa akka barbaaddee dhaadhu akka barbaadde haasa'iin marroo ta'uu hin dandeessu. Jawaan maarma tokkittiin jira. Jawaariin ta'uu hin dandeessu. Ati immoo maqaan kee caalaa ta'uu, badhaasaa ta'uu, maammada ta'uu, tolasaa ta'uu ofuma keetii ofii keetii of ta'uu yaale. Kan kee sana biraandii godhachuu isa yaaluuf nama sana fakkaachuuf hin yaale. Kanaaf inaaffaadha suni lakkoofsa. Dhukkuba inaaffaati. Sana keessa isinaa baasuun jedha. Waaqayyoo sana keessaa isinaa baasu. Namoota inaaffaan guutan. Kan amma tokko yoon jedhe waa'ee dhuma sagantaa gingilchaa irraa waa jechuu barbaade egaa almoost gara ji'a tokkoof isinirraa badeen jira. Sababiin gara ji'a tokkoof isinirraa badee fi amma yeroon biyya alaa kana keessa yeroo samaraati. Akka biyya keenyaa ganna miti nu bira samara gaafa ta'u immoo manni barumsaa cufaadha. Maatii jira, hojii jira, ijoollee fuudhanii vaakeeshinii deemu jira. Torban duraanii akkasittiin inni dhabamee ture. Torban isattaanu immoo osfaanaan naqee achi as immoo deebi'ee ayyaana guddaa heriteejii magaalaa keenya keessa ture tokko ture. Achi irratti hirmaachaan ture amma qooda kootii. Achi as immoo deebinee jawaartu immoo dhufee jawaarii wajjinis yeroo qabaachuu qabna keessummaatu nutti dhufee. Keessummoota nutti dhufan hundumaa immoo simannee gaggeessuun dirqaman qaba. Jechuun akka mataa kootiitti kan yeroo hundumaa abbaan fedhe haa dhufu namni Oromoo tokko magaalaa hin jiru keessatti sirnaan hin keessummeessa. Isaanii wajjin immoo biizii ta'uu jira. Kana hundaa walitti qabamee yeroo olmoos gara jee tokkoof sagantaa isinirraa badeen ture. Amma torban kanaa kaasee walitti deemina. Waan baay'ee jira. Wanti hin giggilfamu, wanti irraa haasofnu, waan amma akka mata dureetti godhadhee isin yaasee kanarraa. Dhiifama naagora namoota gidduutti bilbile. Kana hundumaa walitti qabu fudhadheen sagantaa yeroo dhiyootti isiniifan fida. Kanaaf akkasitti naawubadha. Waan biraa ta'e yoo ta'u hin taane
haaluma yeroo tu baay'ee biizii nu godhe wanta ta'eefan sagantaa hojjechuu yaalle sagantaa koo torban kanaa kaasee bakka dhaabne irraa kaasee isiniifan furadhee dhufa akkasitti na hubadhaa baay'ee miisii isin godhee jira isin yaadee hin jira. Amma naa danda'ame hunda keessanii wajjin yuu nagaan jiraachuu na yaala akka macaafni qulqulluun na ajajutti nagaan jiraadhu jira nama hundumaa wajjin. Wooma kana fakkaatutu eeggadda Jawaarii wajjin yeroo qabaannee haasa'aa turre maal na gorsitaa jennaan hamma sii danda'ametti namoota hundumaa wajjin nagaan jiraadhu naan jira. Waanuma macaafa qulqulluu natti dubbisaa jiru natti fakkaata innis. Artistiidhaa fi naggaadeen nama kan nama hundumaati namoota hundumaa wajjin nagaan jiraadhu jira. Namoota hundumaa wajjin nagaan jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Siyaasa walii jibbuun, siyaasa walii fuuldura dhaabbachuun, siyaasa walii wal balaaleffachuun ajiraatu sun. Garuu akka ilma namaatti garuu nama xiqqeessuu, nama rabsuu, wal salphisuu, wal quncisuu, gabaatti wal baasuu, wal takaaluu akkuma amma sirba isinii taphachiise kana sana keessa baanee siyaasa wal fuuldura dhaabbachaa, wal jaallachaa odeemmeen tarkaanfanna. Deebinee walii keenya wal nyaachaa oolle saree walii wal nyaattu bineensa ofirraan dhoowwitu jedhu jechuun isin saree jechuu koo otoo hin taane mammaaksa Oromooti. Kanaaf namni wal nyaatu sabni wal.